Warreen immoo cufamuu chaanaala keenyatti gammaddanii lafa dhiitaa turtanillee fuck you isiniin jeetiin jira. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota Carcar Vine, akkami nagaa fayyaa qabdanii? Dhufnee jirraa, waliin deebinee jirraa. Akkami silaa isin nagaa qabdanii? Oh my God, adda bannee jirraami. Alhamdulillah, chaanaallee keenya yeroo dheeraadhaaf uguramee kan ture guyyaa kalee isaanuuf banamee jira. Baga gammaddan, baga gammanne isiniin jenna. Ammallee irra deebinee warreen nu iyyaafachaa turtanis galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jenna gaa. Warreen immoo cufamuu chaanaala keenyatti gammaddanii lafa dhiitaa turtanillee fuck you isiniin jeetiin jira. Egaa har'aan tana gammachuu ajaa'ibaatu na dhagahamuu jira. Gammachuuti akkana wajji qooddatan hordoftoota keenya abdiin isinirraa qaba. Egaa chaanaala keenya sirba Milinik jedhu, sirba Awwii Nigaa እስኪ አዳምጡኝ ትንሽ ልንገራችሁ፣ ሚኒሊክ ባህር ላይ መምጣቱን ረስታችሁ ጀብዱ እንደሰራ ታሞግሳላችሁ። የአፍሪካ ሂትለር መሆኑን ረስታችሁ የኦሮሞን እናት ጡቷን ቁርጡላችሁ፣ ብሔር ብሔረሰቡን ባሪያ አርጎላችሁ፣ የአርጎባ ስልጤን ታሪክ አጠፋችሁ፣ ኢትዮጵያ ለፈረንጅ ሸጣችሁ። Egaa gadhiifne sirba saniin ugguramee ji'a 6 ni taha. Ji'a 6 oliif ugguramee osoo viidiyoo takka hin dalagin, osoo ijaan waliin argin as geenyee jira. Namoonni garaagaraa immoo maali viidiyoo dhabdan, maali maali jettanii nu gaafachaa turtan. So sababa chaanaalli ugguramuuti. Chaanaalli keenyas ugguramee jirra jennee peejii keenya irra gadhiifnee turre. So namoonni hin dhagahin immoo baay'een keessan arkuu dhabuu dandeessanii, baay'ee namni baay'een nu iyyaafachuu turtanii, warri gizee har'a naa agartanillee na gaafachuu turtanii, isinin jaadhaa, galatoomaadha. Nu gaafachuu keessaniif guddaa ulfaadhaa isinin jaan. Egaa hinootii warri nuuf dhibamtanii nu gaafachuu turtan, nuti dhufnee jirraan isinin jechuu fedha. Viidiyoolee garaagaraallee qindeeffannee qopheeffannee dhufnee jirra. Chaanaala biyyaaf tuuf kajoo gaafuma chaanaalli keenya cufamu bannee turre. Chaanaala sanarratti viidiyoolee garaagaraa, reaakshinoota adda addaa isiniif hojjennee gadhiisu turre. Simannaa keessa hin agarre. Akkana wal biraa qabna. Nuuf isin akkana. Wajji nyaachuun akkana. Akkana wajji dabarsine. Hedduu takka isinitti gaddeetiin jira. Maaliif nu guddisuun chaanaala biraatti akka nuti hamileedhaan chaanaala kanarratti sanirrattis hojii babbareedaa qabannee dhufnu nu godhaa jechuudha. Moo dirqama hamaa abaluu tokko abaluu akkana godhe jennee dhufuu qabna? Maarree maarree takka akkana taate jennee dhufuu qabna? Moo maarreen tokko suudiitti wal diran jennee akkasitti isinii dhufnu feeta? Please, Oromoo tiyya, qaroomamee dammaqaa. Maaliif namoonni tokko tokko viidiyoo dalagan, viidiyoo dalagan, viidiyoon keessa jiru waan biraa, mata duree waan biraa, mata duree irratti mata dureenuu blackboardii takka guutuu yaaboo akkanaa miti bara. Wanni dalagamu waan quality ta'ee, waan isin bashannansiisuu irra focus goona jenneeti. So qabannee yoon callisee isin hin kofalchiifne, yoon callisee isin hin bashannansiifne, haaseetillee akka isin hin bashannansiifne abdiin qaba. Callisuun kiyya isin bashannansiisa jeetii yaada ture. So rakkoo qabna walirraa. Moo an biraati gibbi gibbii keessa seenna? Anyway, gammachuutu akkanatti hin haasofsiisa, akkanatti waan dila kana. Gurra isin duuchee miyyeensaan. Dhiifama naa godhaadhaa warri nu wajji gammaddan, warri nu wajji. Anyway, gammadiitiin jira, walumaa galattuu dasna jee jira. Walitti deebinaa jechuun amma akka duraanitti diraamaa ajaa'ibaa tokko isiniif qabannee dhufu jira. Diraamaa addaa iddoo akka isin itti bashannantan, amata takka guutuu akka itti tokkofaltan abdiin qaba. Irraa boortan, irraa gammaddanii viidiyoo keenya jalqaba diraamaa san qabannee dhufna. Simannaa keessan immoo viidiyoo kanarratti isin ilaaleetiin diraamaa san qabannee dhufna. Vieweraa fi subscribe fi share keessan laaleetiin diraamaa san qabannee dhufna. Hin dhufuu diraamaa kana yooniif simannaa keenya gammachuu tanarratti isin laaleetiin san booda viidiyoo ajaa'ibaati, akka ajaa'ibaati daleeneetiiti jirraa qabannee dhufna. Gin view viidiyoo kanaa ni ilaala. Like viidiyoo kanaa ni ilaala. Serious. Share ni ilaala. Maaliif ji'a 6 turee waan hin dhufeef. Turee waan dhufneef. So viidiyoon qabannee dhufnu sun wallaahi anuu guyyaa adunoo kofalchiisa. Anyway, obsaa fi jaalalaa fi gammachuun nu eegaan isinin jaa. Wallaahi isinin jaaladha, Oromoo tiyya. Chaanaala kanarratti maallaqa argachuu barbaanne waan 150 gadhiifna. Waan meeqa gadhiifna. Garuu hamilee teessaniif jecha waan hunda hin laaqqannu. Isinis immoo hamilee teenya nu eeguu nuti isinirraa fayyadamaa ta'uu isin fayyaduu danda'uu qabna. Maateriyaala bitachuu danda'uu qabna. So kanaafuu nu jajjabeessaa hamilee nu godhaa. Akka nuti waan gaggaarii daleenee dhufnee borullee waan biraa daleenu. Protokoola keenya jijjiirru, istaandaardii waati daleenu jijjiirru, fooyyoolee akka dhufuuf, aartii tana akka utubnuuf isin nu jajjabeessuun, isin koomantii nu godhuu yaada nu kennachuun dirqama jechuudha. Yaada keenya negatiivas yoo ta'e nu kannaa poozitiivni keessanis nu jajjabeessaa waan basan boruu sirreeffannee akka dhufnu nu godhaa jechuudha. Rakkoo akkana akkanaa qabdan kallattumaan nu barreessaadha. Saniifuu yoo isin nu jajjabeessine yoo isin nuuf laalle nuti baay'ee waan daleenu itti cinqabnee gabbaanee deddeemneetiti wacis qaba waan nuti daleenu isin galee. Kanaafuu nuti potenshaala hedduu waan nu barbaachisuuf isin immoo nuuf hubachuu qabdan. Namoota akka keenyatti waan dalagan laffa'anii dalagan si galee daangaa kaa'uufii qabdan. Namoonni hedduun kilippii garaagaraa muuziqaa haa ta'u, diraamaa haa ta'u, wantoota adda addaa itti laffaanii baasii itti baasanii dalagan isin laaltanii beeytanii hubachuu qabdan, dammaquu qabdan. Hanga yoom waan hunda ija takkaan laaltan, waan hunda mizaana kaa'uufii qabdan. Kaanuu daangaa madaala jechuudha. Madaala irra keessanii akkasitti walii hubachuun bareedaadhaan isin hin jaa. Oromooti hedduun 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 isin jaaladha. Hedduun isin kabajaa. Horaa bulaa deebanaa umrii naaf dheeradhaa. Galatooma.